Anas, majakota mo tuma bahag afa golina da balate hangga amati kapsi kubidi pala mahar ka kenya ge wada galamejra be amasra de budan hamle kendafi isan kam bodan itilufa garu amma mutan tokko ida ki ye berese kana kenni biye shananji le biye mamob dalle gurracha basale lammi oromo da bukka ansumale Wan inna hinkenni nu miliyona ammale jedhani qarshi kuma dibbasati ana jille biyya goota biyya dhiiraa sani ibeemi daawwannu in agarte silaa jedhu jolle me ammas jille daara deemuudhaan hamlee kennaafi jille xinnoo hambaan oromummaatis achi jira diiniis qabani oromummaanis jira walmaddi ma oofan akka keenya kanaa miti isaan hambaa Oromo guddaadha kan nu harka jiru jiille kunuunsuudhaan qabnu gandootarraa qitiyoo afur ganda tokkorraa kan kenne re'ee digdamaa ol kennanii jiranii qaamumaa fuunee lammaa magarsaa kennaammasmehamlee meeshaan kee dubbadhoo xorosiinaa eessaa awweytuu dubbadhuu doddotaanoo eessaa dhalli jaarraa kanaa wal qabatee ciisaa maaf wal qabatnee ciisnu seenaan nu gaafata wal taane waliidhaaf tokko taane kaana mamle waliigalatti agammaatti qarshii miliyoona tokkoo fi 1541 walitti qabannee jirraa amilee karoorri keenya kanaa oli egaa ijoollee muftii daawud ijoollee dawwee ijoolleen goota ijoolleen hattummaa kana sanaafnee akka dhihoo jenne kan maammad abdu hundi keenya asitti walitti qabamneeti kan jirru karoora keenya kana guutuudhaaf haasa'ee oromoo wanni haasa'u qabnu osoo naasofne jenne nu keessaa hin dhumu akkanama akkanaa miti amma haasa'ichi gabaabbatee jenne tokkummaa tokko taanee deemuu qabu eenyu wajjin wal waliin oromoon oromoo wajjin oromoon saba kan biroo wajjin amaaraa wajjin hunda wajjin tokko taanee deemuu qabna kanarratti walii galdee jirti yoo walitti si naqna jedhan wal loluu hin danda'e amaaraa ka oromoo kan miidhaan labbata ajandaa aktumo mootu harka qaburaa silezii tadagaagifan tabaabiran innooraallan andanyaachin kaleelaanyaa ተዋህደናል ተዋልደናል መለያየታችን አይቻልም የሚል ጽኑ መፈክር አለ። ከነሞ ከና ፈከኘ ጉዳ ከንተው ኡመተ ጎዲነ ገኛ ኡመተ መጋላ ከምሴት ኢሳ ከነ ፈከኘ ጉዳ ሶቺ አዳ ጉቹ ንበርባጭሳ ጉማቸ ከኛ መለቅ አንካን ዲርሰቡ ተውቱ ሰራዬ ግማ አሰዮ ጉዳ ተሐረት ፋሙ ጀለኒ አማ ከለንት ማን ጨራሲ ሊከንና ሶቺ ከኛ ዘልቀብለ ጀታ ሜጋ ጀግነ ተው ጀግነ